Bobokkisi gurbaa kan Oromoo hundumaan diini walloo gaddiguun beeki dhugaan na gubaa. Abshir walloo tiyyaa ijoollee qaqal'oota mul'in zinnaara jabaadhaa falmadhaa har'aa fi borillee eenyutu sin caalaa uummata naftanya itti dhoytan daara homaa sodaatinaa homaa hin shakkinaa uummata faannoodha rabbii sin gargaara yoo rabbii gadiitti daasbooraan biyyara har'aa fi borillee nutu sin gargaara. Walloodhaan birmadhaa isin Oromoo hundumaan. An Oromoodha jechuun ati Oromoodha jechuun dubbiin tun dhugamoo kijibaa yeroo walloon dhumatu afaan qabattanii karra cufattanii isin kutaan biraa guyyaan kun hin dabra bor maal himattanii. Walloodhaaf birmannaa hakaanu wal kaasaa qeerroo warra arsii kilaash mana qabdu hunda gadi yaasi ummanni faannoodha mana nu gayyaate manatti dachaasi. Mee maalirra jirtu qeerroo qarreen baalee osoo teettee laaltu ummanni faannoodha hawaasa Oromoo ummata walloodha kunoo mana yaase. Walloodhaaf birmadhaa qeerroo qarreen argee ijoolleen elemoo qilxuu tan jaarraa abbaa gadaa goota caaluu shee mamarra shaat abdullee hayyuu ilmi daldaluu shee bakrii safaloo qubee lafuma kaate yaaluun. Mee har'a eessa jirti qeerroo qarreen har'aa bakka jaraa buute bakka jaraa dhaaltu. Seena si gaafata walloodhaaf birmadhaa qeerroo qarreen jimmaa oromummaadhaan malee sirraa qabu dhimma saba keenyatini dubbisimee iluu har'aa fi borillee ija keessi arge diinillee sinilu ummanni Oromoo amantaa fi kutaan hin jiru waliruun. Qeerroo qarree amboo sanyii Hacaaluu Hundeessaa bakki jirtu eessa ummanni faannoodha dhugumaan jaldeessa bakki jirtu eessa ummata walloodha irratti walgahee gochisuu kanneessan. Abshir walloo tiyyaa akkasitti naftu gaaf tokkoon baata keessa abbattu bineensa ilmaan jara haftee ilmaan jara kunoo jara waa balleessa akkuma jaldeessa maaliif dhumuu dhabde manyee isaattu jira kunoo Finfinnee keessa. Ummanni faannoodha kunoo fidde gudii ka'a wal kakaasa kilaash kilaashin fannisi booranaa fi gudii maaliif tetteettanii kaanetii tokkofnaa kilaashiif shugguxii. Kaleessi wareeranii har'a maalirra jirtu qeerroo qarreen wallaggaa diinni ilmaan Oromoo kaleessi wareere har'ammoo walloodha dheengadda wallaggaa yaa hawaasa kiyyaa. Diinni ilmaan Oromoo manyee isaattu jira Finfinnee walakkaa manyee san buqqisuuf waltaanu takka. Arsiidhaa gabbahee Oromiyaa naannahee kunoo shawaggalaa qeerroof qarreen shawaa duraan wal beeytanii gayyaatti shimalaa diinni ilmaan Oromoo walloodhaa dararee maalumaaf teettanii ka'aa wal kakaasaa qeerroo qarree maraa. Yaalamni Oromoo yaa hawaasa kiyyaa gurra na dhageessaa ummanni faannoodha dhuguma jaldeessa dhuguma bineensa nyaatee nama quufu akkuma bineensa ummanni Oromoo walloodha birmadhaa bakkuma jirtaniif alaa biyya keessan. Dhiiga lammii Oromoo dhangalaasanii lafarraa awwaalchalleen arganne irra buusan baalaa waa hedduu dubbachuu waa hedduu haasayuuf natti ta'e gaala. Maqaaf lakkaa'e malee kutaa 11 Allahu yaa Rahmaan furmaata nuu fidi abbaa mootii maraa.